Ayyena shima kam jurta da stani fika inton mati wancha na leko pagana gande ta ni stani sinjeda wiyara kana wan bay ta kosin dinku drka ma drka ma blak esen rati bu fatani kam feda mu kabdan wan hedu ta kosin feda da sinif kabad eti fe sabam ni samu megabyte torba kofadan kana je chunis do sura ta ko kin sura lama kofadan application wata kuma ta ko all bi faida gurgudda kaban hedu sa kuma ta ko tilaka mani fayyadamu karaa itti dandeessan kanan isin itti agarsiisutaa jechuudha. Wanti isin seentanidha keessaa dhabdan tokko hin jiru. Fakkeenyaaf isaan keessaa gaa akka fakkeenyaatti waa muraasan isiniif kaasaa tokkoffaan FM biyya keessaas ta'e biyya alaa Itoophiyaa dabalate jechuudha. Gosoota barbaaddan kamiin iyyuu filattanii onlaayinii dhaggeeffachuudhaaf kan isin dandeessudha. Lammata irratti immoo sooshaal miidiyaalee gosa kamiin iyyuu osoo bilbila keessan jeeqiin bakka tokkotti walitti qabdanii ilaalu irraa fayyadamuu ni dandeessu. Dabalatallee jechuudha gosa hojii yookiin immoo gita hojii banaa vaakaansii kan jennu informeeshinii biyya keessaa biyya alaa funaanee kan isiniif kennuuti danda'udha. Dabalatallee weebsaayitoota gurguddaa barnoota hedduu nuuf kennuu danda'an afaan Oromoodhaan afaan Amaariffaa Tigiriffaa gosa barbaanne kamiin iyyuu filannee kan irraati barachuuti dandeenya. Kan of keessatti qabateeti jirudha jechuudha. Maal kana qofaree waa hedduu of keessaatii qabaan gatsi muraatti yoo na waliin taatanii daawwattan barnoota kana keessatti waan hedduu kan irraati fayyadamtan aappii ajaa'ibateen isiniif qabadheetti dhufeenis ni jedha. Kanaaf ammasuu yeroo gubiin ni eegalla. Hubachiisaa iddoo suuraa tokkoo yookiin suuraa lamaa qofaa qabatechaadha bilbila keessanirraa garuu immoo wanti inni of keessaatii dhabe tokko hin jiru jechuudha. Kanaaf buufatanii akkamitti akkatti fayyadamtan isteeppii baay isteeppiin sirriitti isin agarsiisa. Baay'ee tokko salphaadha. Egaan aappii kanas immoo eessaa arganna kan jedhuuf baay'ee tokko salphaadha. Chaanala koo irratti yeroo kamittiyyuu viidiyoo yeroo ilaaltanitti jechuudha viidiyoo kam jalayyuu appilikeeshinii isiniif kaayyiraan isiniin jedhu kunoo barreeffama viidiyoo sanarraa tokkootiif ni tuqxu jechuudha. Barreeffama viidiyoo sanarraa yoo tuqxan diskiripshin boksii jechuun iddoo kanadha waan ta'eefi kunoo aappii as tuqaa buufadhaa waan jedhuuf leenkii kana tuqnaan qatataa weebsaayitii koorraa isin geessachaadha. Haala kanaatiin jechuudha. Haala kanaatiin weebsaayitii koorra isin fidaa. Kanaaf egaa wantoota isin fayyadu jedheeti yaadee afaan Oromoodhaan Ingiliffaanis addaan irratti barreessisniif nan kaa dubbisuu ni dandeessu fedha keessan taanaani. Egaa dhumarraatii dhuftanii argattu jechuudha. Appilikeeshinii weebsaayitii koorraa yeroon isiniif kaa'u aappii as tuqaa buufadhaa jedha weebsaayitii koorraa akkuma agartanii. Kanaaf egaa liinkii diimaa kanarra al tokkootiif tuqnaan qatataa yookiin Play Store irraa haala kanaatiin isin fidaa yookiin immoo addanumaa weebsaayitii koorra teessanii akkasiin bilbila keessanitti gadi buufattaniif ayyamaa isiniif kenna jechaadha. Hedduu tokko salphaadha. Egaan aappii kana isa sirrii isaa diskiripshin boksii jalaa argattu jechuudha. Okey, jalqaba maal goonaa? Yibanna appilikeeshinii kana. Akkanatti arginu nuuf banee wanti nuun goonu addanarraa kalarii barbaanne filachuutii ni dandeenya. Magartan diimaa filachuu dandeenya, adii filachuu dandeenya, waan fedha keenyaa jechuudha. Yeloos filachuu dandeenya jechaadha. Kun akkuma filannoo keessaniidha. Nama fakkeenyaaf akka sirriitti isinitti mul'atuuf laayitii irra kaadheetan jira. Kun tiimii isaadha jechaadha yookiin kalarii isaadha. Okey, iddoo kanarratti immoo lookeeshin isiniin jedha jechuudha. Biyya keessa jirtan ni filattu. Kun faayidaa guddaa isiniif qaba. Sababni isaa immoo reediyoo garaagaraa kan isiniif fiduuf wantoota isin barbaachisan hedduu isaa kan isiniif dalaguu fi biyya keessa jirtan filadhaa rakkoo hin qabu bareedaadhaan isiniin jedha. Kanaaf amma Itoophiyaan illee waan jirtuufi Itoophiyaan filadha jechaadha. Kunoo iddoo kanarraati. Kunoo Itoophiyaa kan jedhu kana keessama. Kashadheetiin jira lookeeshinii irraa jechuudha. Kun akkuma agartanii. Kanaaf amma iddoo kanarratti egaa aayikanii isaa diizaayinii barbaaddan itti gochuuti ni dandeessu. Diizaayinii isinitti tole iddoo kanarraa jechuudha. Hangana barbaachisaa kamitti kuni. Dhumarratti immoo grant permission isaanii jedha waan ta'eef ayyama kennuufii qabdu. Kunoo kanarra ni tuqtu allahu jechuudhaan. Kun akkuma agartan ayyama ni kennituuf jechuudha. Amma dhumarratti wanti isin gootan okay cool finish seat up now kan jedhu isa kanarra ni tuqtu. Kun akkuma agartan daawunlood isiniif godhachaadha. Sikeendi muraasa eegdu 1% dhibba isiniif gala. Waaw! Amma xumurreetii jira jechaadha. Ofiisaatiin gara kanaa na fideeti jira. Kanaaf egaa iddoo kanarratti daayireektii akkanatti isiniif baasaa akkan isin hin jeeqnee fi waa muraasa duwwaa asirratti isiniif fidaa. Isin appilikeeshinoota sana hundumaa eessaan argadha kan jedhuuf baay'ee tokko salphaadha. Kun gubbaa kanarraati mallattoo kanarra tuqa. Mallattoo kanarra al tokkootiif tuqa. Saniin booda akkuma agartan haala kanaatiin gadi isiniif tarreessa jechuudha. Kun egaa kaataa gooriidhaan jechuudha. Tokko tokko isaa jala appilikeeshinoota hedduutu jira jechuudha. Fakkeenyaaf FM raadiyoo kan jedhu kana jirraa yoo eegallee akkuma agartan FM-oota biyya keenya keessaa biyya Itoophiyaa jechuudha kan jiran FM gosa garaagaraa onlaayinii irraatii fageenya irra taa'ee dhaggeeffachuutti ni danda'a jechuudha. Kan akka Awwaash, Afroo, Itiyoo FM, Shaggar, Raadiyoo
ኦሪዮ ከስመስ ሞራይል ራዲዮ ከንጀሩ ጅራ ቢቢሲ ወርልድ ሰርቪስ ጅራ ሸገር ጅራ ወንት ዲቤት እኮ ሄንጀሩ ይቹዳ ካና ሁንደ ሳኒ ኦኒ ኦኒ ወራቹት ያንደንዳ ይቹዳ ኖኩ መገርተን ኢሳን ካና ዮ አከነ ጩፈማኒ ጅሩቴ ኖ ካንፈደ ከሰንቴ ኦኒ ወራቹኒ ደንደስ ይቹዳ አፕሊኬሽን ይጎሰ ከሚኒ ዩ ካን አፕሊኬሽን ይካና ከሰት ፈይደምተን አላከናቲን ኦኒ ኦኒ ወራቱ አማ ጋረቦዳት ኒዴብና ወንቶኒ አነሲን ተገርሲስ ዋባየ ዋንታኒፊ ናፈጋ አከነቲ ኑፍ ባሴ ትጅረቹዳ ለማተረት መማል ትጅራ ሶሻል ሚዲያ ካንጀሩ ዳይቹዳ ሶሻል ሚዲያ ካንጀሩ ካንከሰ ይወርፍተና ኩማገርተን ቲክቶክ እንጅራ ኢንስታግራም ዩቲዩብ ፌስቡክ ፔንትራሲ ወንት ዲቤት ኮንጅሮቹዳ ዊኪፒዲያ ዋን ፈደከሰን ቴካሚኒዩ ኦኒ ኦኒ ጎረተቹዳ ካናከነ ኦፊ ቴትሬ ኦኒ ጎረተቹዳ አላከናቲኒ ከናፍ ባይ ተቆሰል ባደቻዳ አማ ኤስአር ገነ ካንጀሩሞ ከነሲ ተገርሱታ ድርሳ አፕሊኬሽን ወታስከሳ ዋምራሰን ሲ ተገርሲቲ በርባዴቹዳ አመገር ቦዳት ረንዴቢያ ኩመገርተን ኒውስፔፐር ካንጀሩ ኮና ከሰለዮ ሴንተን ዋሄዱ ትጀረቹዳ በየከኛ ጅንከ ወልቀበቱ ዌብሳይት ተጉርጉዳ በርኖ ተጉርጉዳ ሄራ አርገቹ ትረንዴኙ ከነከበር ሲሳ ከነከ ዘ ሪፖርተር አከስመስሞ ካፒታል አዲስ አድማስ ካንጀዱ nazret.com ዋሄዱ ፋይዳ ቀቀበንቱ ጅጅረቻዳስ ከሳ ወንተን ካናንዱራ በርባዴሌ ኦንላይን ራጣብ ያደነ ከሰት ካን ያርከዴዋ ባየን አርገት ትጀረቹዳማ ካናፊጋ ካና ሁንዳሳኒ ካንፈለከሰንቲ ኦኒ ኦኒ ወራቹኒ ደንዴስቹዳ ኩኖኩ ማገርታ ዶካናራቲ ካናፍ ባይተ ኩሰልፓዳ አማስ ገረቦዳት ነንዴቢያ ካም ባይተ ኩና ጃቤ ኦጂ ካናፍ ከሳቲ ቀቡ ካታጎሪ ተኮ ተጀረቹዳ እንስማኩ ማገርታኒ ጆብስ ካንጀዱ ካና ከሰ ዮሴንተኒ ኩኖኩ ማገርታ ቫካንሲ ጀረቹዳ ጆብስ ካንጀዱ ካና ከሰ ዮሴንተኒ አኩ ማገርታን ጊተ ኦጂ በና ካን መጠንሰኒ ዌብሳይት ተኮ ኩዶ ጀረቻዳ ፈከኛ አፍካናካ ኢትዮ ጆብስ ጆብ ዌብ ኢትዮጵያ ጊዝ ጆብስ ኢትዮጵያ ሪፖርተር ጆብስ ካንጀዱ ጅራ አዲስ ጆብስ አከስመስሞ ኢምፕሎይ ኢትዮጵያ ካንጀዱ ጅራ ዋሂዱ ጅረቻዳስ ከሳ ካናፍ ካናራቲ ጊተ ኦጂ በና ነሞኒ ኦርዶ ፎር ባደን ኢላሉቲ ራፌ ደሙኒ ደንዴሱ ኢጋን ዶቶኮት ወልት ስኒፍ ቀቤቲ ፌቲ ጅረቻዳ ከነፈካታጋ አመስገረቦዳት ነንዴቢያቹ ለይሮድ ማቲ ፎንትሪስ ኢንተግሬሽን ይበርባዱ ዴቲንግ ካንጀዱ ኢሳካናዳቹ ዳኩኖ ኮንቨርተን ዴቲንግ ከነከሰዮ ሴንተኒ ዋንጃራላጅን ከወልቀበቱ በርኖ ተገራገራ ካንከነኒ አደነከሳ አርገቹቲ ኒደንዴሱ አመጋ አፕሊኬሽን ወታ ኑነደነራቲ ኢሳንከነከና ኦኒ ኦዲ ወርኔ ኤሰገሰ ካንጀዱ ንስ ኢንተግሬሽን ባይ ተቆሰልፓዳ ኢጋን ገረቦዳት ኒዴብና ባኪ ጎኔ ይፋ ገረቦዳት ኒዴብና ተሬስ እትጅራቹ አኩማገርተን ወንቲኑና ቲቄሳቲ ኦኒ ጎረኔ ዶ ካነረዱፌኒ ኑፍሴነቹላ ፈከኛፊ ኤፍኤም ካናዳ አገፈቹን በርባዲዮንቴ ኩኖ አልተኮቲ ፍነንቶቃ ኢትዮ ኤፍኤም ካንጀዱ ካና ነንቶቃ ይሆነሽ ብታስናኝኝ ማርታለው ታክሻለው ጠብቃለው ዋው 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 ባይት ኩና መተላጋ አኩማገርተን ሰገሌ ሳደ ክሊሪ ጎዴ ካኒ ኦቶጂች ቲኒስኒ ፍዱዳ ሬዲዮ ጎሰ ከረገራ ፋይዳ ከቀባን አፋኖርሞዳን አማሪፋን አደነከየ ሰኒጅሬቾ ዳገፈቹኒ ደንዴሱ ነሞኒ ኦጂ ከረገራ ወርዶፍተና ኩማን ስለሲንጀዴ ቫካንሲ ከረገራ ዶካራቲ ኦኒ ጎዳተን ጅርቱታናን ሴንተኒ ግቶጂ በና ዱብሱቲ ደንዴሳው ምንሳኒ ከተታ ግቶጂ በና ካን መጠንሰን ዌብሳይት ኢሳኔ አደነከየ ሰዋን አርገጠኒ ፋኩማገርተን ባይቶ ኮከን ማተለኒ ኦጂ ገራጋራ ጅረቻ ዳግታ ኦጂ ማናታኒ ከነጋ ነሞኒ ባይን ፈዲሳኒ ገራጋራ ዋንቴ ፈኩማ ፈደከ ሰንቲ ላልተኒት ፈደሙኒ ደንዴሱ አንከኔ ሲተጋሲቱ ፈ እረጫላንሳ ወንቲን ኖፍ ከሳቲ አቤንጀር አፕሊኬሽን ኩ ዋንተ ኢስም ፈይዱ ጀቹ በርባዴን ዳይቹ ዳኩማገርተኒ ከናፈጋ ብርኖ ተገራጋራ አፋኖር ሞዳሌ ከነን ዱብሱ በርባዳን ኩናኩማገርተን ኦዱ ገራጋራ ከነን ላሉቲ በርባደኒ አፋኖር ሞዳሌ ኒጅራይቻ ዳኩና ማፈከኛ ባርሲሳ ከነረለዮ ሴኔ press.et ራፊዳ አፋኖር ሞዳን ጀቹዳ ኩናኩማገርተን ኦዱ ሌ ገራጋራ ዱብሱ ንዲዳንዴኛ ሬዲዮ ገራጋራ ቢየፈጎረቴኝ ይችላል ኦንላይን ቢየከኛ ከሳ ኢትዮጵያ ዳካን ጉያጉያቲ ገባፈመኒ አገፈቹ ይላሉ ንደንደኛ ቲክቶክ ኢንስታግራም ሶሻል ሚዲያ ላይ ታን ካሚኒዩ ፈይደሙ ንደንደሱን ስንጀዳ ይጋን ሜጋባይቲ ተርባ ኢዶ ሱራ ተኮ ቆፋዳኔቱ ፋይዳ ኩኩዳ መከነ አርገቹቲ ንደንደስ ወቹ ዳብልበከ ሰነሶን ጄቂኒ ከሰትዩ ወርብልብሊኬሽን ስቶሬጅን ሳፉል ተኤስ ረክሱ ኤድቶኮ አከሲን ራፈይደም ተንኡማዋ ተኮ ሸኪ ሂንቀቡን ስንጀዳ ከነፈካታጋ ወንቲን አራይስኒፍ ቀበደዱ ፈይቹ ዳከኒ ሲቶሊ አብዲ ጉዳን ቀባ please video kana like gochu indegatina subscribe kana ingone subscribe godane sinjeda igan api kana original asa link isa description box ira argat sinjeda amma yerotanu debne ngulagarotti.